بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، eegan obboleeyyan keenya, insha Allah khutbaan teenya taarraan tana تحريم خلوة الرجل بالمرأة الأجنبي. Namni tokko, namni Rabbitti amanee qaalii Rabbiitiin oolee bulu, ka Islaaminaa tana qeebalee jiraatu tokko, waan isarratti haraamii tayoo isii san dalage akhlaaqni isaa isa badu, duniyaa irratti akhlaaqni isaa yookaan haalli isaa isa badee, sababaa aakhiraatti yakka adda addaatiin itti gaafatamu taa'urraa, insha Allah hanga Rabbiin nu laaffise waliin dubbanne jechuudha. Kanaafuu أيها الإسلام, yaa warra Rabbitti amantanii Islaaminaa tana jala butamtan, Rabbiin سبحانه وتعالى haraam godhee jira. Dhiirti dhalaa takkaa wajjin kophaa bahuu haraam godhee jira. Maaliin jennaan, teeysumaan haa ta'u, imaltuu irratti haa ta'u, haaluma hunda irrattuu Rabbiin dhiiraa fi dhalaa waliin kophaa bahuu haraam godhee jira. Isaan nam kam jennaan, isaan gartee ajnabii feete jechuudha. Isaan ذو محرم hin ta'in, warra gartee Rabbiin سبحانه وتعالى sirratti haraam godhe fuudhuu isaanii, warra sirratti haraam godhe waan hin ta'in, warra silaa gartee isaan fuudhuun siif halaalii, ajnabii hataan walii wajjin kophaa bahuu Rabbiin haraam godheya. Maaliif jennaan, yoonii fi gartee isaan kanaa wajjin kophaa bahuu heddummeeysan ta'an, haalaan nama bada, akhlaaqaan nama bada, xabi'aa namaatu nama bada, dallansuu Rabbiitu namarratti heddummaataaya. Akkasuma duniyaa irrattis barakaa dhabuudhaan dhufa, xiqqeenya gonfachuudhaan dhufa. Kanaafuu أيها المؤمنون, yaa warreen Rabbitti amantan, eega qaalii Rabbiitiin ooltanii bultanii, Rabbitti amanne, qaalii Rabbii jala butamne kajettan taatan, fagaadhaa, dhalaa wajjin kophaa bahuurraa fagaadhaaya. Maaliif jennaan, eega Rabbii keeysan sodaattanii, Rabbii keenya sodaanne jettan, waan Rabbiin irraa isin dhoorku, bakka Rabbiin ittiin argaminaa isiniin jee ittiin argaminaa, bakka Rabbiin ammoo irraan dhabaminaa nuun jee irraa dhabamuu hin qabnu, bakka Rabbiin irraa nu dhoorketti argamuu hin qabnu jechuudha. Kanaafuu فيا أيها الناس, yaa ilmaan namaa, اتقوا الله تعالى, Rabbii olaanaa ta'e sodaadha, حق التقوى, dhugaa Rabbi sodaachuu san sodaadha, dhugumaan dhugaa Rabbi sodaa san Rabbi sodaadha. Yaa maaliif jennaan, Rabbiin سبحانه وتعالى هو الذي يعلم السر وأخفى. Rabbiin kawaan dhokatee fi waan zaahiraatis beeku jechuudha. Yommuu ati gizee kophaa jirtu akkan taane taatee, bakkan taanee fi akkan fakkaanne hunda keessa akka argamtu taate, ati namni nan arku jettuus, bar isa هو الذي يعلم السر وأخفى, kawaan dhokatee fi waan zaahira bees beekuu jira. Isa santu si arka. Eega Rabbii kiyya niin sodaadha, Rabbii kiyyatti amanee, Rabbii kiyyaan sodaadha eega jette, irraa fagaadhu. Isa santu si arkaa jechuudha. Kanaafuu Rabbii saniin na harkaa gizee hundaa'u qalbii teetirra fidi. ومن هو أعلم, bar Allahan kun bar kabeeku, waan siif toluu fi waan sirraa fokkatu hunda kabeeku jechuudha. Rabbiin سبحانه وتعالى waan sii toluu fi waan sirraa fokkatu hundaa'u isaaf beeka waan ta'eef, waan fokkattuu sirratti haramsee, waan gaggaarii halaal sii godheeya. Kanaafuu waan Rabbiin sirratti haraam godhe san, Rabbiin isiisantu siin tolleedha beeka, isiisantu sirraa hamtuudha beeka. Gabricha kiyya kana waan hin malle hundaa'u, waan isaan hin malle hundaa'u irrattiin haraam godhe, akka inni gartee akhlaaqa bareedaa fi xabi'aa bareedduu irra jiraatee duniyaa tanarra guduunfaa gaarii guduunfatuuf jecha Rabbiin akkana je'ee nuu dhaamaya. Kanaafuu عباد الله, yaa gabroottan Rabbii, namni haalli kiyya haanaa toluu barbaadde, namni kiyya, namni xabi'aan tiyya haa bareeddee Ibaadaan tiyyaas qeebalamtee, du'aa'iin tiyyaas guutumaa guututti waan inni Rabbii kiyya kadhadhe Rabbiin kiyya akka naa qeebalu namni barbaadde, waan Rabbiin haraam godhe irraa fagaadhu. Maaliif jennaan, yoo waan Rabbiin haraam godhe irraa fagaachuu baate, waan Rabbiin haraam godhe irraa yoo fagaachuu baatte, ati ni tuqamtaa, quba qabaadhu. Haala hamaadhaan tuqamtaa, waan hin taanee ni moggaafamtaa, quba qabaadhu. Yaa haala keetii si jijjiirama, duniyaa fi akhirattiis akka hin taane mudatta. Kanaafuu waan Rabbiin sirratti haraam godhe irraa fagaadhu. Yaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ja'ala alkhayra, gaarii ni godhe, akka ati isii dalagattee kheyrii adda addaa dabalachaa deemtu sii godheya. Hamtuu immoo akka ati irraa fagaattee haalli kee bareeddee waan gaarii irra dawwamtuu jecha hamtuu sirra Rabbiin haraam godhee. Kanaafuu hamtuu hamtuu beeytee, gaarii gaarii beeytee kadda baaftuuf adda baasii deemii. Yaa gabricha Rabbii, waan Rabbiin sirratti haraam godhe tun haraami ji'ii lagadhu, tun halaali ji'iitii dalagi. Hamtuu fi gaarii immoo walin laaquurraa fagaadhu, kheeyruma qabadhuuti waan hamtuu ta'e hundaa ofirraa dhiisi. Hamtuun ammoo hamtuma fiddi. Gaariirra yoo dalaydee gaariirra akka dawwamtu taate, gaariin gaaruma sii fiddiya. Kanaafuu Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa nu dhoorkee jira, waan hamtuurraa nu dhoorkee jira. Akkasuma hadiisa keessa dhufee jira, naha anhu nabiyyu sallallahu alayhi wasallam, nabiin Rabbii dhoorkee jira. Hadiisa keessa dhoorkee jira. Jalqaba ergamuu isaarraa eegalee hanga umrii isaa guutuutti wanni inni irraa dhoorku waan hamtuurraa nama dhoorkee waan gaariitti nama ajajuu irra ture jechuudha. Kanaafuu namni haalli kiyya haanaa toluu barbaadde, waan hamtuurraa fagaadhu. Wanni namni waan hamtuu keessa argamu immoo haala badaadhaan tuqamuurraa hafinsa hin qabu nuun jee jira jechuudha. Kanaafuu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nabii keenya nuuf erge, liyutammima, akka guutuuf jecha erge, akka isaan guutuuf jecha erge. Makaarima al-akhlaaq, gaggaarii haalaatiin ifii guutameeti, namni gabroottan Rabbii ta'e hundinuu gaggaarii haalaatiin akka guutamuuf jecha nu ergame, ergaa nu geesse. Kanaafuu nabii keenya jala deemuudhaaf, qaalii nabii godhuu, qaalii Rabbii goonee, eegasii ka nabii keenyaa godhuudhaaf, waan ajajamne dalaynee tan irraa dhorkamne dhorkamuun dirqama gabroottaniiti jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nabii keenya ni erge. Waan nu gaariidha akka nutti himuuf nutti erge, waan nu hamtuudha immoo akka irraa nu dhorkuudhaaf ergeeya. فأمر النبي صلى الله عليه وسلم، نبي ربي ني أجج مكارم الأخلاق، حالة غاري قبچودatti nama ajajeeti, haala hamaa, waan haala si hammeeysaarraa fagaachuudhatti nu ajajee jiraaya. Wanahaana, ammas akkasuma nu dhoorkee jira, waan fofokkattuu hunda, waan hamaamtuu hundaa'u nu irraa nu dhoorkee jiraaya. Maaliif? Waan nun tolle hundaahu akkuma gartee hadiisa keessa dhufee jirutti irraa nu dhoorkee jiraaya. Tokko tokko namaatii fi hunda namaatu akkasuma dhoorkee jiraaya. Maaliif jennaan, akka isaan akka haalli isaanii isaan tolee duniyaa tanarratti akka bareeda jiraataniif jechaaya. Kanaafuu wa'lamuu, beeka, ayyuha almu'minuuna, yaa warreen Rabbitti amantan, beeka, annahu sha'aniin yokaahuu wanni isinii himu, namni gartee afaan maddii gartee kaluu takka yokaahuu ijaara tokko ka ijaaramee jiru keeysa afaan keeysa ka deddeemu jechuu, afaan gartee ijaaraa ka horii tiisu yokaahuu gartee maan tana qarqara waan takkaa ka waa tiisu, osootuma afaan deddeemu, osoo deddeemu wanni sun gartee harkaa seenuu nafinsan qabdu waan ta'eef, waan gartee Rabbiin kallalee killiliidha kun ittiin dhiyaatinaa jee jiru hundaa'u irraa fagaachuun dirqama keenyaaya. Sun maali jennaan, waan Rabbiin haraam godhe quba qabaadhu. Waan Rabbiin haraam godhe, Rabbiin dallawatti ijaaree jira. Yoo waan akkanaa seente yakka akkanaa qabda, yoo waan akkanaa tuyte immoo yakka akkanaa qabda, lafa kaayee jira jechuudha. Sun kaa akkami jennaan, haalli hammeenyi kun waan adda addaa si fida. Fakkeenyaa namni gartee dhalaadhaan wajjin kophaa bahe, ajnabii takkaa wajjin kophaa bahe. Yoo gartee maatan waan shari'aan haraam goote keessa kabuu ta'e, fakkeenyaa waan hin taane isiidhaan wajjin shayxaanni ajajee gartee ka keessa bu'u yoo ta'e, shari'aan waan laf haddii lafa keessee jira jechuudha. Haddiin sun maali jennaan, nama fuudhe gartee ka dhalaa wajjin kophaa bahee badii irratti argame rajmiidha irratti murteessite. Nama dardaraa immoo ka waliin kophaa bahee badii keessa seene 100 dhawamee amma tokko biyyarraa fageeffamuudha shari'aan lafa keessa jechuudha. Maaliif jennaan, haduusan seene waan ta'eef, waan Rabbiin ijaara godhe san seene waan ta'eef, yakki kun jariimaan tun irratti argamtee kanaan yakkamaa jedhe. Kanaafuu ibaadallah, yaa gabrootan Rabbii, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan nurratti haraam godhe hundaa'uu killilee jira. Waan killilii ta'e sun hundaa'uu seenuu hin qabnu yaa. Yoo san keessatti immoo akkanumaan qarqara ka'ee yaanu taate, qarqara yaa'uun fakkeenyaa dhalaa wajjin kophaa bahuun qarqara deddeemuudha. Isii wajjin haasa'uun, isii wajjin gartee haasa'uu dhedheeraa yookaanuu laalcha akka malee yookaan waan akka akka gartee waan adda addaa yoo isaanii wajjin itti dhiyaattee kataatu taate, kaluu sanit dhiyaattee keessa bu'uurraa filtan qabdu quba qabaadhu yaa. Kanaafuu Rabbiin subhaanahu wa ta'aala qixaaxa jabaadha lafa kaa'e. Nama gartee qarqara kana deddeemee waan hin taane keessa bu'eef qixaaxa jabaadha lafa kaa'ee jedhe. Akkasuma Rabbiin haraam godhe, zinaa haraam godhe. Zinaan Rabbiin haraam godhe subhaanahu wa ta'aala ta duraa talaalchaati, ta lamadaa ta waliin kophaa bahuuti, akkasuma ta haasawaati, eegasii immoo gara badiitti ta waliin seenuuti jechuu guddoon siidha. فإن من وسائل الزنا, sababaan gartee zinan nama geessitu ka duraa dhalaa wajjin kophaa bahuudha, isii wajjin haasa'uudha, akkasumatti immaas isii wajjin taa'uudha jechuudha. Yoo ka wajjin teessu taate, dhalaa wajjin taa'uun من وسائل الزنا. Deemtee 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 wajji taa'uu tana hamtuun lakkaa'uu dhabdee osoo deemtu osoo deemtu kara gartee zinaa guddootti si geessitiya. Kanaafuu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa حرم الزنا, kanaafuu Rabbiin haraam godhee jira zinaa في كل ملة, cufa amantii hundaa keessattuu, amantoota amantii ambiyoonni Nabi Muhammad dura dhufaniin hunda keessattuu Rabbiin haraam godhe jechuudha. Takkalluma keessattuu kan Rabbiin halaal godhe hin jirtu yaa. Amantuma Nabi Muhammad, kitaabota gartee Nabi Muhammad dura buufamee, ambiyoota Nabi Muhammad dura ergame hunda keessatti, kitaaban isaanii hunda keessattuu haraamiya, halaal kataateen jirtu jechuudha tokkollee keessattuu. Kanaafuu Rabbiin akkasumatti immaas kitaaba Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nutti hin dhufe keessattis haraam godhee jira yaa. Ammoo waan halaaleeffatu namni tokkollee nu halaalitti waan yaadu halaali yaadee hoo yoo kafre malee waan taane jechuudha. Namtichi gartee zinaan halaali jiru yookaan gartee wasaa'illi kunumaan qabuuti halaalii rakkoon qabu, wasaa'illi gartee wanni zina nama geessaa takka wajjin kopha bahu, wajji haasa'u, wajji imaltuu bahu, wajji taa'uu jechuudha. Kun hundinuu halaalii jechuu namni yaadu yoo jiraate, deemee deemee gara kufrummaatti isa geessitu malee waan taaneya. Yommuu halaalii yaaduu baate qofa dandamata malee, yoo halaalii yaade gartee gara kufrummaatti nama geessitiya. وما فعل ومو يسيب وما فعله مسلم, مسلمني وان دلقوا من دون استحبابه sababaa gartee isii tana dalaguun halaalitti yaadee waan dalagu, yommuu dogoggorrii isarraa ka argamu ta'e hoo, yoo dogoggorrii ka argamu ta'e, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sababa gartee jalqaba inni wasaa'ila seeneetiif isa qixaaxuun dirqama, ammoo ni kafran jennuun jechuudha. Kanaafuu ibaadallah, yaa gabroota Rabbii, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nu ajajee jira, haraam hundaa'uu irraa fagaachuudhaan nu ajajee jira jedhe. Akkasuma Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam maal nuun jaa? Ani isiniin dhoorka, dhalaa irra seenuurraa isiniin dhoorka. Dhalaa irratti hin seeninaa, mana dhalaan jirtu dhalaa irratti hin seeninaa, walii wajjin kophaa hin bahinaa jedhe. Akkasuma jarri sahaabotaa gaafatanii maal jedhaniin? Yaa Rasuula Rabbii, dhalaa irratti hin seeninaa, dhalaa irra seenuun haraami jette, duuba dhiiroo dumaashiin faanuu akkamii jennaan, Nabiin Rabbii salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi maal jee? Dumaashii irra seenuun inumaa du'aa'u jedhe. Dumaashii irra seenuun inumaa du'aa buuhi. Kanaafuu haraaminnaa keeysa kuttee haala hamaadha jechuudha. Kanaafuu ibaadallah, yaa gabrooftan Rabbii, wajtanibuu, fagaadha. Dhalaa wajjin kophaa bahurraa fagaadha. Wajjin gartee bakka takka mana tokko keessa wali qabamtanii waliin taa'urraa fagaadha. Yoo kanarraa ha fagaattan taatan, milkaa'uun gabrichaa haqiiqiya. Eenyugaa kanarraa ka fagaachuu danda'u jennaan, waman aamana billaahi, nama Rabbitti amanee, Rabbii guyyaa qiyaamaa na qixaaxuu taa'u jira, irraa hin gaafatamuu taa'a, bara Allaha huwa ya'lamu sirra wa akhfaa jira, Rabbii gartee waan kophaatti hin baatee fi waan dirree baaftees beekuu jira, nama beeke qofaatu duraa bahuu danda'aya. Kanaafuu ibaadallah, yaa gabroottan Rabbii, irraa fagaadhaaya. Hadiisa keessa dhufee jira, akkuma nabiin Rabbii nu odeysee jiruttu, Jaabir ibnu Abdallaahi irraa odeysee, man kaana yu'minu billaahi wal yawmil aakhir, namni guyyaa aakhiraatti amanaa ta'e, namni Rabbitti amanee guyyaan aakhiraa dhufaaf ta'a, guyyaan hisaabaa, guyyaan qorannaa, guyyaan mizaanaa, kan namni hundinuu waan dalage irraa gaafatamuu taa'u sun dhufaaf ta'a jee namatti amane, sanikka amanee jiru, falaa yakhluwanna biimra'atin laysa macahaa duu mahram, kophaan bayin, intala rahimnisii wajjiin hin jirre saniin kophaa baatee hin argaminiya. Yaa namicha Rabbitti amantee guyyaan qiyaamaa, guyyaan qorannaa fi waan namni dalage hunda Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dirree baasee, tan ati kaaddees, tan ati mirkaneessitees hundina sibba teessu saniin dhufaa taa'a yaa ka amante, kophaan bahin, dhala ajnabiyyaatiin wajjiin kophaan bahin, karra ibnisiidhaa wajjiin hin jirreya. Maaliif jennaan, فإن ثالثهما, bar sadaffaan jara lamaa waliin kophaa bahee, الشيطان, shayxaan akkuma qabaadhu jedhe. Maaliif jennaan, فإن الشيطان يجري من ابن آدم مجرى الدم, shayxaanni kun ilma namaarraa bakka dhiigni deemu deema waan taateef, annama nagayaati, annama guddaadha, annama qulqulluudha, tanarraa nagaya, nama akka kiyyaa kana osoo hin tahin, nama biroo baanaa osoo hin tahin, namuma fedheehu jechuu, xiqqaa guddaa ta'uus haraaminaa walumaa wal geessi jechuudha. Annama guddaadha yookaan immoo annama kanaati, annama nagayaati, tanarraa guddadheetiin jira. Tun waan gartee nabaanaatii miti, nama gartee dardaraa nama nan ta'in baantiin hin ta'uu jedhe. Kanaafuu ibaadallah, yaa gabroottan Rabbii, Rabbii keenya sodaannu, ajaja Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nu gakkennee nabii keenya nu erge kana haa qeeballu jechuudha. Kanaafuu ibaadallah, yaa gabroottan Rabbii, laalaame jiruu duniyaa tana keessatti if laalaa, waan dalagu jirtan if laalaa. Dhiiroo, dhugumaaniin qaalii Rabbii jala butamee jira moo, dhiiroo lakkii qaalii Rabbii khallafeetiin jira, haa if laallu jechuudha. فانظروا أيها المسلم, yaa namicha Rabbitti amantee qaalii Rabbiitiin oltee bultu, if laali. Akkasumatti ammaas laaliitii gorfamin إلى قول النبي صلى الله عليه وسلم, gara jecha nabii Rabbii kana laalii dhageeyfadhuutii isaan gorfamiya kam. فإن ثالثهما شيطان, namni lama garteen tala takkaa fi gurbaan tokko yoo waliin kophaa bahan yoo taate, ka waliin kophaa bahanii taa'an yoo taate, ka argaman yoo taate, sadaffaan isaanii anaan gartee hadiisa kanaa sheyxaanaatu يزينه, isa kanaaf miidheysa, isiidhaafis miidheysa. Dalagaan taane san sheyxaanaatu miidheysaaf jechuudha. Sheyxaanni dalagaan taane san miidheyseetiif itti kaasaa, dalagaan taane keessa isaan arga, isaan buuse jechuudha. Achii booda immoo wanni isa dhufu maali jennaan, الوقوع في الفاحشة, badii keessa bu'uudhaan dhufa je. Eegatti miidheysee gartee sheyxaanitti babbareechee, itti hasaasee, waan adda addaa hunda itti mul'isee, gartee hogguu isa kaasee booda akka inni badii keessa bu'uu isa taasisaa je. Yogguu tam jennaan, حيث سهلت لهم, hogguu isaaniif miidhayde, وسائلها, karaan itti gartee zinan nama geessuun hogguu isaaniif miidhage jechuu, jara lamaaniif miidhage. Karaan isaanii sun kam jennaan, kakka kophu bahuu, kakka wajji haasa'uu, kakka wajji taa'uu kun hogguu isaaniif mijaa'ee, wasaa'illi kun hogguu isaaniif laafe, badii keessa buusurraa hafinsan qabuuya. Kanaafuu ibaadallah, yaa gabroottan Rabbii, fagaadha, asbaaba gartee zinaarraa fagaadha. Yoo asbaaba zinaarraa fagaachuu baate namni tokko keeysa bu'uurraa hafinsa hin qabu waan taateef asbaaba zinaarraa fagaadhaa. Akkasumatti immaas asbaaba haraam waan haraamis si geeysaa hundaa'u irraa fagaadhuu yaa. Maaliif jennaan dirqama ilmi namaa tokko hogguutiiniifi gartee kophaa isaanii wajjiin bahe if ajajuu hin danda'u jechuudha. Maaliif if ajajuu hin dandeenye jennaan ni beeytan gaa akka qissaa Yuusuffaa akka qissaa Yuusuffaa ni beeytan kan dubbiin deemtee ifumaarra barbaaddee waan hin taanetti isa naquu ifumaa barbaaddee eega barbaaddee booda inni jalaa dinnaan sakkaban taane irra keeysee irra nama waliin qabdee gartee deemtee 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 hanga sababaa hidhaasaa isaa taatutti qissaa Yuusuf waliin dhageenyee jirra jechuudha. Kanaafuu ibaadallah yaa gabroottan Rabbii xilaata keessan firraa eegaa. Xilaata keessan xilaata beekaa firraa eegaa haa firraa eeynu inna shayxaana aduwwun shayxaanni xilaata waan haraam hunda isaatutti nama kaasa waan taateef haa firraa eeynu. Haa firraa eeynu jabaannee haa firraa eeynu duniyaa tanarra hanqa jirru maaliif akka du'aayin teenyaan nurraa qeebalamtee ibaadaan teenyaas nurraa qeebalamtee akkasumatti haalli keenyaas haala bareedaa tahee nabiin sallallahu alaihi wasallam guyyaa qiyaamaadhaa ollaan kiyya warri natti olloomu warra haala tolu jedhe. Warri haala tolu ollaa kiyya tahuu ta'a jee waan jiruuf jecha insha Allah ollaa nabii warra ta'u rabbi nu haa godhu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد عباد الله يا قبروت ربي فاتقوا الله تعالى ربي كيدن صدادا ربي كينيا صدان أقسمت الناس واحذروا فقادا عما حرم الله عليكم وربي نسنرتي حرام قدر فقادا waan gartee rabbiin isinirratti haraam godhe ta duniyaa fi akhiratti isiniif hin tolle irraa fagaadha sun akkam faadha akkuma duraa utuinetti haala gaarii qabadha haala hamaarraa fagaadha wasaa'ila zinaa waan zinan nama geessurraa if fagaadha karaa zinaa namaa laaffisu hundaa'uu irraa fagaadha kakka laalchaatii fi kakka wajji taa'uutii fi kakka wajji karaa deemuutis irraa fagaadhaa yaa maaliif jennaan فإنها wanni kana dubbiin taateef jennaan lan nanjuu lan nam tokkollee nagaa hin ba'u makrii shayxaanaa irraa nam tokkollee nagaa hin ba'u duniyaa tana keessatti jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala gaafa Aadam uumee isaa mana marii olaanaa keessa jiru Ibliis kana achirraa gartee sababa waan hin taane Rabbiin waan hin tuqin jeen ifii waqaalii Rabbii didee waan Aadamii Rabbiin hin tuqin jeen tuysiise achirraa gaafa isa darbe Rabbi Rabbi dura dhaabbatee maal Rabbiin jee wallaahi la'aquudannahum siraatakal mustaqiim wallaahi yaa Rabbi kiyya eega samii tana gubbaa ganna darbitee rahmata keetirraa na fageessite warra duyda Aadam keessaa gabba'uu taa'u kana kaniin karaa diriirarra taa'e isaan jallisuufuu jee baallama seenee jira waan taateef arraan tana karaa hundaa'uu jechuun karaa hundaa'uu namatti godhee waan jiruuf jecha haala nu hammeeysee waan hin taane keessa nu naqee nu kasaarsisuu waan barbaaduuf jecha insha Allah aduwwii teenya shayxaana kanarraa haa fagaannu yaa karaa gartee shayxaanni nu bareechee irra nu kaa'e kanarraa haa fagaannu maaliif jennaan muslimni immoo aaqila ta'e namtichi gartee muslimaa ka rabbitti amanee aaqila ta'e adda beekuudha qaba jechuudha diina isaatii fi fira isaa adda beekee waan gartee diinni isaa irraa barbaadu dalaguu dhiisee waan gartee rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa itti dalage itti dalagi jee yoo ka dalagu ta'e nagaa ba'uurraa hafinsan qabu yaa kanaafuu yaa gabroottan rabbii fal muslimu muslimni je ni tiifata haala isaa ni tiifata yeroo isaa tana ni tiifata jiruu duniyaa tana keessatti waan isaa tolu malee waan isaan tolle hundaa ofirraa tiiseeti gaarii akka harkatuuf jecha ijibbaatiif godhaaya maaliif jennaan akka islaaminaa isaa tanaan naga bahee khaatimaan isa toltee guyyaa qiyaamaa rabbi biraa kitaaba waan maamanuutiya kitaabahu biyamiinii san akka harkatuuf jecha akkaaniif tiisa kanaafuu insha Allah warra tiifame rabbi nu haa godhu. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة fagaadha rabbii keessan sodaadha irraa fagaadha Maaliif jennaan fitinaa isin qofa irratti hin oolle, ta gartee lafa tana boneeysitu, ta hawaasa kana balleeysitu, ta gartee daa'ima jalaa ol deemu, daa'ima ganaa ol guddachuu taa'u ta balleeysitu irraa fagaadhaa. Wa'lamuu beekaa anna Allaaha Rabbiin shadiidul iqaab. Qixaanni isaa jabaadha. Abbaan fedhe arraan tana yoo haalli isaa mijjaayee waan hin taane ka dalagu ta'es, haalli isaa mijjaayee dandeeytii irra qabaatee waan hin taane karaa godhee namaafis mijjeeysee waan badii gartee akka isiin badiin heddummaattuuf ka mijjeeysu yoo tahees, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa shadiidul iqaabi, ganaa isa qixaaxuu ta'a, ganaa irraa kafaluu ta'a waan taateef inshaallah warra tiifamu Rabbi nu haa godhu. Alaa sallu wa sallimu alal mabuusi rahmatan lil aalamiin. Allahumma salli alaa Muhammadin wa alaa ali Muhammadin kama sallayta alaa Ibraahiim wa alaa ali Ibraahiim fil aalamiin innaka hamiidun majiid. Rabbana hab lanaa min azwaajinaa wa dhurriyyaatinaa qurrata a'yunin waj'alnaa lil muttaqiina imaama. Rabbana asrif 'annaa 'adhaaba jahannam inna 'adhaabahaa kaana gharaama innahaa sa'at mustaqarran wa muqaama. Rabbana aatinaa fid dunyaa hasanatan wa fil aakhirati hasanatan wa qinaa 'adhaaban naar. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin.